الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. آية I think hadiisa kana jennee illee jirra. Itti deebi'uu feetan. Aya, jennee jirra kana. Haya, irra deebina feetanis. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة رضي فم ربي سر رجالته، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي نجي آه إرجم ربي نجي: ليس على المسلم، مسلم الرتنتاني، في عبده، gabricha isaa keessatti hin taane jee. Gabricha gartee isa khaddamu, ka isaaf ooyruu qotu, ka dukkaana gurguruuf, ka meeshaa olii gad deemsuuf jechuudha. Aya, ولا فرسه، farda isaa ka yaabbatu keessatti illee hin taane، صدقة، zakkaan hin taane jee. Haya, zakkaan kanarraa bahu jiru jechuudha. Zakkaan kanarraa bahu hin jiru jechuudha. رواه البخاري، hadiisa kana Bukhariitu odeessee jee. ولمسلم، مسلم ni jira. ليس في العبد صدقة jechuu jira. Gabra keessatti sadaqaan, zakkaan hin taane، إلا صدقة الفطر، zakkaa fixrii yoo taate malee. Ka zakkaan fixrii qabeenya irraa miti ka bahu, san zaata namaatirraa baha jechuudha. Gabraa fi bilisa irraa baha, xiqqaa fi guddaa irraa baha jechuudha, sun zaata namaatirraa baha. Zakkaan kaan ammoo hoo horii irraa baha malee ka namarraa hin bahu bara. Saniifi zakkaatul fixriin nama nafaqaan irra wajjabdurra jira. Nama nafaqaan isaa irra wajjabduutu namarraa kafalaa jechuudha. Haaya, horii yoo taate immoo abbaan horii qabu nama silaa dirqamni irra hin jirre illee yoo ta'e irrumaa baha jechuudha, horii irraa baha. Ijoollee yoo qabeenya qabaatte, qabeenya ijoollee sana irraa baha. Horii san irra jira malee ijoollee sana irra hin jiru waan ta'eef ka'a. Haaya, maraataa yoo qabeenya qabaatte akkasuma jechuudha. Nama waan sana harkaa qabutu irraa baasaaf jechuudha. Sadaqaa sana irraa baasa, zakkaa irraa baasaaf jechuudha. Zaata namaan laallatu san, qabeenya laallata malee jechuudha ijaabara. يدل الحديث على أن الزكاة لا تجب إلا في الأموال النامية أو المعدة للنماء jechuudha. Hadiisni kun inni nama qajeelchummaa horii namni tirfeessuudhaaf, naggaduudhaaf ol kaayyate keessatti malee waan biraa ka itti jiraatuudhaaf godhate. Fakkeenyaaf, amma kaadimni gabri kaadima yoo dalagee sabbaadhaaf ni dalagaa, yoo ergamees ni ergama, waanuma kana godha. Haya, ammallee fardii geejjiba ittiin yaabbatee deemaa jechuudha. Gartee makiinaa gosa fedhee qabaatee namichi ta'e ittiin bobba'ee galu yoo nefi jiraatte, kun zakkaan achirra hin jiru jechuudha gartee. Haya, waan gartee waan san tirfeessuu yookaan naggaduudhaaf godhate hundi qofarra jira jechuudha. أما الأموال المعدة للقنية، horiin namni shakhsiyyanitti gartee namni personality isaatiif itti fayyadamu، والاستعمال، itti fayyadamuudhaaf ka godhatan، فلا زكاة فيه jechuudha. Zakkaan keessa hin jiru. Mana hanga fedhellee qabaatee, manni hanga fedhellee guddaas ta'ee, maal waan fedhe yoo fakkaatee, valueun isaa waan fedhe yoo taate, mana jireenyaa keessa zakkaan hin jiru jechuu gartee. Apartmentii yoo reefi kan qabaatee kireessu ta'e, waan kireessatan irraa zakkaa baasa jechuu, apartmentii san irraa miti. Haya, san irraa baasaa jechuudha. وهذا دليل على مبدأ الزكاة وأنها إنما فرضت مواساة بين الأغنياء والفقراء godhamte laa. Jidduu dureessaa fi warra homaan qabneetitti godhamte. Dureeyyiinis haqa isaanirra jiru baasanii, miskiininis waan isaaniif malu akka harkataniif Rabbiin waajiba godhe jechuudha. Asirraa baranna jechuudha. وأنها لا تجب إلا في مال نام، qabeenya ol guddataa jiru kan naggadamu malee waan biraa keessatti hin akka hin wajjabne irraa fudhannaa jechuudha la. Haaya. Namni imma faaya yookaan ziqaya dahaba dubartiin uffattullee kana jala kana qeeni jira gariin. Lakki, kun naggadaa fi miti, kanuma jala seenaa kana jee. هذا الحديث أدل أدلة على عدم وجوب الزكاة في الحلي المعدة للاستعمال والعارية هجي اللي نجرا. هاي سنبكسات ترين أما سنبكسات ترين أما فرما يناي سرت. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال، باز بن حكيم irraa odeeffame، Rabbi isarraa jaalatu، abbaa isaatii irraa odeessee akaakoo isaatirraa akkasumatti gartee. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee jee. Haaya, fi kulli saa'imati ibilin, cufa dheedduu gaalaa keessattuu jechuudha. Yookaan cufa mooraa gaalaa keessatti, nuti moora beekna. Isaan dheedduu jaaniin dheedduu takka ta'u jireetu. Bobbaa wajji bobbaatu, mooraa takka ta'u gaala wajji galu. Gaala mallee bakka takka waliin dheetu ka bobboo ka wajjin dhugaatii takka dhugu jechuudha. Fi 40, 40 gaalaa keessatti, bintu labuunin, intalti intala intala jechuun haati irratti aadanii yogguu jennu goromtii gaalaa xixiqqoo ta haati amma irra dhaltee irra aannanii jechuudha. Amata 2 fi akkana keessa, ama 1 fi 2 keessa yogguu jirtu, bagaaliban maa takuunu haati irratti gartee dhalteeti irratti aannanii jechuudhaaf akkana jedha. Haaya, laa tufarraqu ibilun an xisaabihaa, gaalli lakkoofsa isiitirraa gargar hin baafamtu jechuun gaalli waliin dheedu tokko dhootu dheetu mooraan takka abbaa abbaa qabama, fakkeenyaaf waliin qaban ammoo booruma takka dheeduma takka waliin bobbaa. Gaalli kun gaafa zakkaan gee lakkii adda fudhannaa, yoo lakkoofsa hangana ta'e zakkaan nurra wajjabaa jaanii zakkaa kana gad xiqqeessuudhaaf yoo adda baasan hin tahu jechuudha. Gartee bakkuma takkatti zakkaa irraa baasan malee. Laa tufarraqu ibilu an hisaabihaa, lakkoofsa irraa adda hin baafamtu. Man a'xaahaa, namni zakkaa san akka waliin jirtutti akkasuma waliin irraa baase, mu'tajiran bihaa, sawaaba Rabbi irratti hisaabbatuudhaaf jecha, falahu ajruhaa, sawaaba san Rabbii guddaa irraa argataa jee. Waman mana'ahaa, namni zakkaa kana dhoorkate immoo, lakkii boo, nuti qabeenya abbaa meeqaati kuni, mee nuti kunoo ijoolleen ilmaan nama meeqaa jira, nu nam 10 hanga kana horii kana walitti qabnaa, yoo addaa fudhanne nuu zakkaan ge'u kuni jaanii yoo fi kan didan taate, hin ge'u jaanii akkasitti, kuni zulmiidha, qabeenya kun bakka takka jira, walumatti jira, fa'innaa aakizuuhaa, irraa fuuna jee, dirqitti irraa fuunaa jee. Washaxra maalihi, qixaaxa irraa fuuna jee. Ammas IRS, IRS ka gisee taaksii xiqqoo asii jala galan qixaaxa gurraan si geessu ni beeytaame. Haya, ka akkasiiti qixaaxa irraa fuunaa jee, qabeenya isaa cinaallee irraa fuunami. Azamatan min azamaati rabbina, waajiba waajiba Rabbii keenya irraa ta'e waan ta'eef, zakkaan isaanii kana dide, zakkaa sanis irraa fuunee cinaa irraa fuuna jee. Haya, laa yaxillu liaali Muhammadin, zakkaan kun aalii Muhammadiif halaal hin taatu jee, minhaa shee'un, wanni takka illee ta zakkaa tanarraa ta'e aalii Muhammadiif zakkaan halaal hin taatu jee. Galaa zakkaa kana guuranii isaanumaa fudhata akkan jenne akkasittuu gartee halaalatti irraa dhorke warra isaa, faamilii isaa. Mee ilaali gaa. Har'a namni tokko hoggaanii fi bakka takka mootummaa argatee yookaan bosojiina takka argate, faamilii barbaadee barbaadee bakka jiraniin harka lafa jalaatiin akkaawuntichi banee fi maal godhee achii maallaqa uummataa kana hataa ta'anii beekte. Haya, waliin akkasii wal achisiisan. Hayyee, zakkaallee dhorke shari'aan Islaamaa. Laal, Aalii Mahammad faamilii isaa guutuu, ilmaan adeerran isaa guutuu. Aaliin Mahammad ammaa asitti baaba salawaataa keessatti maali jenne? Gaafuma dura dubbannee bara. Baaba salawaa keessatti, salawaataa keessatti, Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin jechuun kullu mu'minin taqiyyin jechuudha. Dhufa nama mu'minaa ka Rabbii guddaa sodaatu hundaa'u Aalii Muhammadin, hundinuu Aalii Muhammadin guggas jiru. Baaba zakkaa keessatti immoo warra zakkaan fudhatuun dhorkame kana gutaate, hum Banuu Haashimin, ilmaan warra Banuu Haashim kana laa. Banuu Haashim kanaan akkas jennaan. Eenyu warri Banuu Haashim kun? Aali Abii Xaalib, ilmaan Abii Xaalib ka Aliyyi faa, Aqiil faa, Jaafar faa ni beeytaniimi. Wa aali Abbaasin, warra Abbaas ammaas, Abbaas Abdulmuxalib, adeera nabii keenyaa. Wa aalul Haarisi, warra Haaris ammaas, Haarisis adeera nabii keenyaati. Wa aalu Abii Lahabin, aalii Abii Lahab. Abii Lahab umar quraanni dubbatee tabbat yadaa Abii Lahabin jee gartee akkasitti arrabse ka xiqqaate san. Ilmaan isaa gaa eegas booda Islaamummaa keessa jiranii mire. Eegaa aalii Muhammadi kaa ilma adeera, ilmaan adeeraniiti, adeera isaatii bara. Haaya, Banu Abdul Muttalib ibn Hashim jechuudha. Haya, acmaamu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, adeerran nabiiti gaa jarri kun. Alladhiina saarat lahum dhurriyyatun, jara kanaatu hafe laal. Aalii Muhammad, aalii gartee Muhammad hogguu jennu, ilmaan adeerran isaa keessaa warra Abii Xaalibii fi warra Abbaasii fi warra Haarisii fi warra Abii Lahabii hafe. Jarri kaan hundinuu maal ta'an? Ni dhuman, ijoolleen hin hafne addunyaa irratti jechuudha. So jara kana hunda zakkaa irraa dhorke jechuudha. Haya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد jaati. Suutumaa kadhadhaa isiniin jee malee islaamummaan maal isinii godhee jejaan tokko gaaf tokko mulinni. Mulinni maqaa qabsoo Oromootiin deddeemu tokko hin jiru gariin. Maqaa qabsoo Oromooti jee nuti salawaata nabiin suudii kadhadhaa isiniin jee malee maal isinii godhee jeen. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد jechuun uummata islaamaa addunyaa irra jiru hundaaf godhu jechuu yaa mulhida. Aayaa tokko tokko akkasii jira bara. رواه أحمد أحمد وديسه حديثة وأبو داود أبو داود اللين والنسائي نسائي اللين وديس حديثة وصححه الحاكم حاكم اللين صحيح قوله وعلق الشافعي حديثة عن الشافعي نرى الراس يجا وكمر الراس يجا مريم مخفف نسمع وكم قوله تعليق يجمع حذف من أول سنده راوي أو راوين على التوالي الجنة سند كما درات الرا راوي تقوى بلا ما يرته معلق يناني آية آية القول به على ثبوته حديث أنا قرتي ثبتوا إسات الرتي إلى الرأس يجو دي دي روكا مكة خجو هي سبيت يجو درجان حديث مو حديث نكون حسن لأنه يقول في حديث سبرا خجا خجا بيسوس رجالي وان كبوب جيجو هاي رواه أحمد والنسائي والحاكم والبيهقي من طريق باز بن حكيم قال يحيى بن معين اسناده صحيح يجلا رادو بتني جرن علماني ووافق الذهبي الحاكم أنه صحيح الإسناد شديد نسائي جرته دبتني جرن من الدون حتى شيخ الألباني اللي وصحه الشيخ الألباني في صحيح الجامع خيزة اللي دبتني جرا ديزني صحيح يا جرا هاي حكم حديث خنا خيزة موافقان الدول لبن الدول لبن namni tokko ka zakkaa didee horiin isaa cinaan akkamitti irraa fuudhama dubbiin tun lakkiin ta'uu jedhanii warra hadiisni kun mansuuh jee jira hadiisni kun sahiha ta'uu dhabuu isaa irratti waa takka wanni qaban hin jiru hadiisni sahiha nasakhamee jira hukmiin hadiisa kana shaaramee warra jee jira jechuudha shaaramee warra jee jira hatta jumhuur ulamaa'in imaaman afran irraa illee dabalatee anna التعزير بأخذ المال لا يجوز جان nama qabeenya irraa fuudhuudhaan qabeenyaan nama qaxxa'uun akkam irras gootu kana hin wajjabu hin baqqa'uu jedhanii isaan illee ni didanii jechuudha. Haya hadiisni immoo mansuuka jechi jedhu san jecha sirriitti hin turre jecha san jabaa miti. لأن الشيخان بخاري مسلم دعوة ورا حديثني كوني منسوخ جوسا جلا ديدن جچورا حديثني منسوخة متي حكم إنسان ملين جرتي جان جچورا هايا سنيفوغا قول الرجيني مالي ittuma dalagamaa jechuudha. تعزير بالأموال immoo shari'aa islaamaa keessatti horii horii kana qabeenya kana nama qixaaxuun waan jiru saabita jechuu gartee. Qabeenya nama qixaaxuun qixaanni kabadanii ka gartee harka muruu ilaadhaan garafuu dha'uu kana qofa otoo hin ta'in ka qabeenyaan qixaaxuutis ka hidhuutis ni jira jechuudha. Ni jira. Haaya. قال شيخ الإسلام يكجي يبر ابن تيمية إن العقوبات المالية ثلاثة أقسام جي. Qabeenyi qabeenyaan nama qixaaxuun maallaqaan qixaanni maallaqaa kun gosa sadiitti adda baay'ee. Awwalan awwalan isaa al-itlaaf caccabsaniituma balleessuu jira jee horii gosa horiirraa kan caccabsanii jalaa balleessanii bittinneessanii facaasanii jiraa jee. Kunis qixaaxa irraa tokko kaa. Qabeenya namaa kaa akkasii maali san yoo jette kaa. وهو إتلاف محل المنكرات تبع الله حلال bakka munkarritti dalagamu agarte caccabsita sun maali alasnaan faa hawaasa nama faa namni tokko dahaba irraa yoo nife sanama tolfatee dahaba sanama irraa tolfatee kan gabbaru taate maal goota waan san ni caccabsita kaa daaraa goota jechuudha yoo dandeesse gaa sanama agartee hundi caccabsuu dandeessaa mee haya caccabsuudha sun ni danda'ama jechuudha وإحراق gubuu وتحطيم آلات الله ilaal meeshaalee mi'a muuziqaa kanaa fi waan akka wanni kanaa fi wanna farshoon itti dhugamtu kanaa fi kana kana kalaal kana hundaafu tananuma caccabsan waan biraan godhani waan biraat irraa tolfannaa maarratti godhannaa jedhanii wanna wanni irra qabanii jiru tuni tuni qixaanni sii akkasii jechuudha nama waan akkasii godhu ketti irraa balleessan akkasii jechuudha. Haaya saanii antalamadaa qixaanni maas attaqyiiru waan san jijjiiruu waan biraatti jijjiiru waan biraatitti jijjiiru fakkeenyaaf mana binna gaafa mana irratti haa jiraatu gaafa kan Huccuu takka ta gidaara irratti Aayishaan girdoo gootee sitaaraa gootee teessuun fuudhee buqqaasee jirraa ciree makadda jijjiiree makadda irraa hodhee bara. Maal wanni tun suuraan seeda hunda na dura dhudhufteeti salaata na shaakaltee jee jechuudha. Haaya garii akkasitti waan munkara ta'an ijaaf hin tollees jijjiiranii waan itti biraatti fayyadamuu tataatu akkas godhan jechuudha. Saalisan taboota tasadeessa ammaas attamliiku saamuu saamameera jedhanii Oromiyaa keessatti immoo dukkaana namaa waraqaa bara itti ashegaa lolan yoo saamameera jedhanii maaltu saamama? Haaya saamuu waan akkasitti saamuu dandeessuu jira jechuudha. Maali san? Mithla sariqati tamri ilaal. المعلق والتصدق بالزعفران المغشوش فمصادرة مثل هذه الأشياء والصدقة بها أو بأثمانها. Namni yoo gartee waa hate haa timira faa yoo hate ammallee waan biraa tan forgery waan forjii dalagee haa waan balleessee waa keessa godhee wanni godhee agaran san irraa fuudhan magaalaa nama dhadhaa fi muuzoo waliin laaquu agarte kabachoo fi waan biraa waliin laaqu agartee aannan bishaan itti laaquu agartee amma kana mootummaan ka'a mootummaa baannaa bargaa wanni amma dubbataa jiru kun waan sadarkaa personal dhuunfaa dalagamuu hin beeku. Kana hunda niin godhattee itti hin ka'ine. Mootummaan garuu kana godhuu dandeessi jechuudha. Mootummaan shari'aan ni eeyyamtiif yoonii fi dhorkee warra waan akkasii san godhu san hunda yoonii fi harkaa saame fuudhee bakka nama biraatiif yoo kanne kan mootummaan homaan qabu jechuudha. Haaya hukmiilee kana qabaa jee Sheekul Islaam Ibn Taymiyaan horiin munkaraa saamamuudhaaf. Hayyee gaafii irraa qopheeffadhaa yoo qabaattan walitti deebinaa achirratti. وعن علي رضي الله عنه قال علي رضي الله عنه ما ربي سر رجالته علي بن أبي طالب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نجيجيبه إذا كانت لك 100 درهم hoggaanii fi qarshiin 200 takka ta dirhamaa siif taate qarshii 200 ta dirhama dirhama 200 guu qabaatte وعليها حال وعليها وحال عليها الحول hoggaanii fi siirra shirjee dhufe manni irra deebi'e ففيها 5 دراهم dirhama shantu keessa wajjabaa jedhuba dirhama shamiitu keessa wajjabaa jeega 200 qabaannan malee rubu'ii ushriidha rubu'ii ushriitii kana bara akkasitti gamanaa fide rubu'ii ushrii kanuma innu kana 5 dirham jee fide akkasa himeenno وليس عليك شيء wanni biraa takka illee sirratti hin jiru حتى يكون لك 20 دينارا hamma gartee diinaarri 20 sii ta'utti jechuudha. Amma kun ka dirhamaa 200 ka diinaaraa immoo 20rraa zakkaan ba'a. وحال عليها الحول amanni hoggaan fi irra naannaabe waaya ففيها نصف دينار cinaa diinaaraatu keessa jira ربع عشر kana jechuudha. ربع عشر نصف diinaaraa ta'a jechuudha. فما زاد wanni qabeenya naggadaa kaate hoggaarraa hoggaatti tirfeessaa deemtu keessatti dabalame yookaan maallaquma ati ol kaayyatte kadamoosaa fudhatte keessatti illee akkaawuntii ta'e keessatti dabalamaa deeme waan amata bara dheengaddaa irra naanna'e sanirraa wanni dabalame hundinuuhu eega takka nisaabni zakkaa ga'ee booda فبحساب ذلك hisaabuma saniini calculate godhanii irraa baha jechuudha. Haaya dubbiin dura walii galuu qabna qajeelatti asirratti. Yogguu dura nisaabni zakkaa ge'u zakkaan dura yogguu nisaabni sirra wajjabu diirahama 200 qabaachuu qabda. Diinaara yookaan 20 qabaachuu qabda akkaawuntii keessaa. Hanga kana yogguu gahe hogguu kun amannirra naannawee eegalta jechuudha. Amma mataa kana harkattee mireeti. Haaya December barana 31tti yoggaanii fi diraamni 200 akkaawuntii keessa jiru next year za'aa akkasii maallaqa zakkaa sanarraa baafta jechuudha. Yoo idduu tanatti amma gaa kun hanga ta'e haa amma 200 barana qabdaami amanni irra naanna'ee mire 200n san qofatti hin taa'u yoo olii daamee yoo jedhan yoo olii daamee wanni ida'amu san fabiisaa hisaabuma saniini irraa baaftaa jechuudha. Yoo 400 ta'ee dachaa sanii ta'es Irrumaa ba'a jechuudha gosa waliin. Takka nisaabni isaa geeha. Nisaabuma sana amata gahuu laalla malee wanni biraa hisaabuma sanii ni baate jechuudha. Haa yoo namni tokko jee hoo hogguu bara dheengaddaa diraama 200 qabaa doolaara 200 qabaa lamaan san irraa hin baasaa yoo jeeqa lamaan san irraa hin arraas baasa yoo jee gayra macquulin haasaa jechuudha. Wanni iddoo tanatti dabalamaa deemu kun 100,000 yoo ta'e wanni iddoo kanatti dabalamaa deemu takka eegaati bakka zakkaa irraa baasuu dandeensan ol geessa irraa kaasee wulii hisaabuma sanii ni dabalamaa deema jechuudha qullaa. Haaya fahamtan jeetii yaadagaa. Haaya jeeneen. Walaysa fi maaliin zakkaatu zakkaatun horii keessatti zakkaan hin jiru hattaa yahuula calayha alhawlu hanga amanni irra naanna'utti jechaadha. Amatuma dhufu za'aa sanaa baasu malee wanni iddoo kana dabalamuu hisaaba san godhameetuma irraa ba'a jechuudha. Rawaahu Abuu Daawud Abuu Daawud odeesse وهو حسن حديث حسني وقد اختلف في رفعه مرفوع ما حديث غنا كيست اللي ولد بمجيني حديث مرفوع موسى نبي قال ما كم يجوغت ايه قول الراجلين انه مرفوع جيتشوغاو ونتو وان شريعه ربي تي علي بن ابي طالب وان اجتهاد سادين دبتو متي نبي راو ديسه مرفوع يجورت غرتي الرجبا دا يجور لان الشيخ الألباني في صحيح الجامع في التدين صحيح جيني يجوا آه. أقسام الأموال من حيث حولان الحول ثلاثة horiin akkaataan qabeenyi amanni irra nannaa'u kana keessatti sadii je qabeenya horiin amanni irra naanna'u yennoo kana keessatti akkaataa sadii je. الأول خدرا أن يكون المستفاد نتاج السائمة أو ربح التجارة فهذا حوله حول أصله يجو. هايا خدرا نمني dheedduu yookaan gartee beeyladaa bobbaatu irraa ka zakkaa baasu ta'e yookaan immoo naggada namni qabu kun amanni yogguma irra naanna'e sanii jechuudha. Hawluhu amanni isaa hawlu aslii jechuun amatuma aslii isaati. Asliin isaa bakka zakkaan irraa eegalu sun jechuudha. Gaala 5 yogguu qabaate, re'ee 40 yogguu qabaate, loon 30 yogguu qabaate, dirhama 200 yogguu qabaate achirraa zakkaan eegalaami. Wulii amanni isaa asliin sani. Kaan wanni idduu tanaa kun amatuma isaa sani akkasuma laalamaa jeelaan. Haya. فهذا حوله حول أصله ينلال حوله أمن نسا حول أصله أماتما hundee sanirra naanna'uuti ilaallaa jechuun wanni idduu tanaatun hundi akkuma waan amanni irra laallaa ilaal. ولو لم يبلغ الربح والناتج نصابا أو يهول عليه الحول لا wanni idduu tanaa kan tirfii argame san beeyladaan idduu tanatti horamte maallaqni idduu tanatti tirfiin dhufe wanni idduu tanatti dabalame yoo amanni irra naanna'u baates hangi sayyoon isaaba zakkaa ga'u baates kanuma duraa sanirra dhaabbannee wulii calculate goonaa zakkaan baatuma deema. Namichi gaala 5 qaba. Zakkaan irra gaala 5 eegee inni guuttate booda ama ta'e inni amire ee gaalli kun dhufee gaala 7 8 yoo ta'e shananuma sanirraa sirraa fuudhan jennuuni hanga iddoo kanaati irraa olmaan fuudhama jechuudha. Haaya. Sun waan gaalaatii fi waan beeladaa keessatti keessee jirti shari'aan bifu hangachi gahutti hangana hangachi gahutti kana jee kaayee jira. Sun kaayee jira. Ka qabeenya maallaqa tirfaa'u immoo waan iddoo tana inni qabu san walumaan hisaabameetuma irraa faaya jechuudha zakkaan. Tokko kana. Haaya alamadaa. الثاني أن يكون المستفاد من جنس المال الذي عنده ولكنه ليس نتاجا له وله ربح له. هايا tokkommaas wanni inni irraa waa argatu kun من جنس المال الذي عنده qabeenya isa bira jiru ولكنه ليس نتاجا له qabeenya sana immoo waan inni gartee daldaluu miti ولكن ربحا له tirfii argata jechuudha akka nama mana faa kireessu. فهذا يضم إلى ما عنده لكن إذا كان الأولى دون نصاب فكمله الآخر نصابا فهو لهما واحد وإن كان الأول نصابا كاملا قبل حصول الثاني فكل منهما حوله الخاص jechuudha. Haya sun ammoo yooni fi amata guutee guutee akkasitti ilaalta yoo amata guutu baate fakkeenyaaf namni tokko apartmentiilee qaba. Apartmentii kireessaa. Apartmentii gosa bakka lama fa'aa sadii fa'aadha yoo qabaate yoo waliin wanni san amata ka guutuu ta'e kiraa kanarraa fuutee waa Mallaqni itti walitti qabde sun akkas ta'ee zakkaa irraa baasu ta'e, yoo waliin wal dhaqqabe wal dhaqqabe, wal dhaqqabu baate sun akkuma isaatti addaan hundinuu deema jechuudha. Insha Allahu ta'ala asitti yoo dhaabne bareedaadha. Asitti dhaabne, gaafii yoo qabaattan. Sheekh, assalaamu alaikum.